Ashama akkam jirtu hordoftoota OBN kuni qophiin waliiniti. Qophiin waliinii keenya erga jalqabnee dhimmoota siyaasaa, diinagdee, hawaasummaa akkasuma nageenyaa fi dhimmoota biroo irratti dhimma Oromoo, dhimma Oromiyaa akkasumas dhimma Itoophiyaa irratti keessummoota jajjaboo affeerrachuudhaan waliin mari'ataa turreerra. Keessummaan keenya qophiin waliinii har'a gorsaa dhimma nageenyaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa akkasumas miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa Brigadier General Hailuu Gonfaati. Isaa waliin har'a immoo dhimma jabaa tokko kaasna. Dhimma seenaa fi seeneffama. Keessumaa biyya kana keessatti Oromoon maal hojjete? Hidhanni Itoophiyaa waliin qabu maali? Itoophiyaadhaaf Oromoon maali? Garuu immoo akkamittiin himamaa ture? Akkamittiin waa'een Oromoo ka'aa ture kan jedhu bal'inaan isaa waliin kan haasofnu ta'a. Haga xumuraatti nu hordofa siniin jenna. Waan nuuf hawwattanii dhuftaniif ulfaadha galatooma. Affeerraa keessaniif galatooma. Seenaan Oromoon Itoophiyaa keessatti qabuu fi akkaataan barootaaf immoo itti seeneffame hagam wal simata. Amma jaarraa 16ffaatti seenaa keenyas seenessi keenyas wal qixa deemaa ture. Maaliifi seenaan keenya biyya ijaaruudha. Seenaan keenya sirna dimokiraasii dagaagsuudha. Seenaan keenya sirna gadaa addunyaaf ta'u, naannoof ta'u, biyyaaf ta'u diriirsuudha. Seenessi keenya immoo Oromoon hunda wajjin jiraachuu dandeenya. Siif wabiidha. Malee hammeenya hin qabnu. Waliin jiraanna kan jedhamu seenessa ture mannaa sanatti. Kanaatiif sabni biraas Oromoo akka gaachana isaatti abdataayyuu malee akka rakkootti hin ilaalu. Sirni biyya kana keessa ture Oromoo bifa kamiin ibse? Waan aga jaarraa 16ffaa Oromoon jira jettan sanaa fi Oromoon waan jaarraa 16ffaa keessa hojjetu dhiibbaa sirnaatiin gadhiisaa dhufe malee jaalatee miti. Akkamittiin himamaa ture? Seenaaf seenessi keenya saba bal'aa, yaadama bal'aa, uummata addunyaaf gumaachuu danda'utu seenessa gabaabduu, seenessa asumee, seenessa wayyabummaa keessana gadi buusuun bakka bu'amaa dhufe. Maaltu wal makamee, maaltu fidamee seenaa fi seenessa Oromoo isa dhugaa sanatti alaa fidanii itti diqaalessuu jalqabamee jechuudha. Inni kun karaa lamaan ta'e, tokko dhalataadhuma isaatiin ta'e, inni lammataa dhiibbaa external forces warra jedhamaniin ta'ee jechuu kooti. Kana jechuun maa inni egaa seenaaf seenessi kun biyyi kamuu innaa ijaaramu seenaaf seenessa mataa isaatii indigenous kan ta'e yoon hordofiin kan biyya biraa koppii yoo goote seenessi sun keetii miti. Addoofti goote malee. Seenessa isa keenyaa sana isa indigenous ta'e sana isa asumaa biqile sana dagachiisaa nama fakkaachaa dhufe jechaadha. Kanaaf uummata bal'aa kana uummata maddee godhanii seenessa irratti hojjetan. Seenaa isaa bal'aa sana akka hin beekne godhaniiti seenaa wayii xiqqoo wayii itti himan. Jireenya madda jireenya isaa waliin jireenya saba sanaa guddichaa fi badhaadhaa ture sana aphisaniiti kan isaanii yoo fakkaate malee nama kan taanetti akka of ilaalu seenessa itti diqaalessan. Seenessi amma yoonaa amma waggaa 8 duraatti kan jiru Oromoo wayyaba ture bicuu gochuu, Oromoo ofirratti amantaa qabu ofirratti amantaa dhoowwuu, Oromoo qabeenya guddaa qabu biyya kana keessatti gahee guddaa qabu, gahee murteessaa qabu, gahee dhabeessa gochuu, kan isa caalan jiraachuu, nama biyya bulchuu akka hin dandeenye meentaalitii akkasii dhaloota keessatti gadi buusuu. Seenessa akkasiiti kan nurratti hojjetame. Kanaaf seenessa kana daaferti gochuu qabna, keenya immoo haaromsuu qabnaadha yaadni kee. Haa ta'uti Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahimad tibbana OBN waliin turtii taasisan keessatti baroota hedduudhaaf Oromoon qabsoo jaarraa tokko oliiti kan inni geggeesse. Qabsoo geggeesse san keessatti garuu guyyaa tokkoof sirna irratti malee Itoophiyaa diiguudhaaf yookaan Itoophiyaa irratti qabsaa'ee hin beeku jedhaniiti kan isaan kaasan.
Seenessi himamaa ture garuu akka waan Oromoon Itoophiyaa jibbuutti, akka waan Oromoon Itoophiyaa diiguutti kan himamaa ture. Maddi kanaa maali? Bu'aan Oromoon biyya kanaaf oolee fi akkaataan itti himame maaliif wal faallesse? Oromoo seenessa akkamii sammuu dhaloota darbee keessa kaa'anii Oromoon qopheessuu, Oromoo madaqoo ta'uusaa itti himuu, Oromoon an madaqoodha jedhee mataa isaatiin akka dubbatan gochuu. Oromoon an abbaadha. Oromoon biyya kanaaf anatu abbaadha, anatu hundeedha, anatu ijaare, anatu hutube, hani hutubaadha jedhee akka yaanne sanatti Oromoon mataa isaatiin akka qophaa'u, dhimmicha irraa akka baqatu gochuu. Akka qoollifatu. Oromoon walakkeessa ta'ee akka qarqara ta'etti akka owwaamu. Oromoon utubaa ta'ee alaa akka waan dhufee mana namaa seenuu wayitti akka yaadu. Godhanii seenessa kana sammuu keessa kaayan. Oromoon jaarraa tokkoon sirnarratti qabsaa'e malee biyyarratti biyya balleessuuf hin qabsoofne. Otoo akkatti dhiibamee jiru, otoo seenessa isaan malleessatti maxxansanii jiranu biyya kana ijaaruuf aarsaa kaffale. Biyya kana gadi dhaabuuf dinagdeen jaarraa tokko oliif maajoritiin dinagdeen biyya kana saba kanarratti hundaa'e. Gootummaan biyyi kun daangaan ishii sararameera. Inda'um daangaan Oromoon sararaa ture alatti hafe bara. Fakkeenya yoo fudhatte Oromoon daangaa eeguma seenessi haphataa fi seenessi Oromoo qopheessu eega dhufee booddee biyyumti Itoophiyaa jedhamtu kunu shirinki ta'a. Xiqqachaa dhufte malee dur amma garba diimaatti. Amma warra biyya jedhanii owwaaman kana. Olloota maqaa amma yeroo dhiyoo moggaafatan kana. Ammatee ture seenessi Oromoo kan ammatee ture. Waloomaan baha Afrikaa kana walitti qabaa kan turetu akkan sila siin jedhe sana jidduutti intaraapti ta'ee aksidentiin mudatee adeemsi walooma ijaaruu sun gabaabfatee innumtuu mataa isaatiin deebi'anii kanuma ofii uume, kanuma ofii ijaare, kanuma ofii asiin ga'e ati abbaa miti ati orma jedhamee akka ofii dubbatu godhanii nuti sennaa innaa kanarraa qoollifanneeti Itoophiyaan nuun ilaaltu baha Afrikaayyuu nuun ilaala jennee otoo jirru Itoophiyaanuu nuun ilaaltu jennee gola wayii keewwanne. Sun seenessa isaanii dhugoomsineef. Amma seenessa akkasii sana haaromsuu qabnaadha. Yaadamni walabummaa jedhamee kaa'ame qabsoo Oromoo keessaa dhalatu mataansa Oromoo waan duubatti hambisen qabu. Harka gara biraati. Waan yaadama namoonni siif yaadan sana dhugoomsitaaf. Walabummaa biyya kanaatiif wabii kan ta'e ati taatee otoo jirtu eenyurraa akka walaboomtu siin galu. Diinqa kee irgitti dhiifteeti gara balbalaatti of dhiibdee walabummaatti hubatta yoo ta'e jidduurraa qalqara deemta yoo ta'e walabummaa miti baqachuudha kun. Qabsoo baqaa sanatti deemuun namarra hin jiraatu. In fact waan tokko dhugaa tokko walii ba'uun gaariidha. Dhugaa walii baanumaa inni Oromoo kun seenessi Oromoof hin mallee fi seenaa Oromoo fi seenessa Oromoo diqaalessuuf seenaan itti dhufe sun dhaloota 2-3 fudhateera. Inni sun amma wallaalchisuutti waan deemeef qabsoon godhamaa ture suni Oromoon eenyu, biyyi isaa eenyu, qabsoon maaliif barbaachise kan jedhuudhaayyuu qabsoon dura jalqabame sun. Sun sanaan ka'uun isaanii sirriidha. Qabsoo koozii uumuu keessaa baanee qabsoo abbaatti ta'uutti ol guddachuu qabna. Kanaatiif walabummaa jedhanii of qopheessuun, of xiqqeessuun mana bal'aa kan otoo hin qabu manni iddoo nanaan malu iddoo ciisichaa sana duwwaa yoo jette sit of qopheesse malee warri kaan maa eenyuuf dhiifta. Ati ciibsuu otoo qabdu namni si ciibsaa jechuudha. Eeyyama faa gaafachuudha bara. Waan akkasii kun waan akkasii isayyuu kan haaromuu seenessi keenya sirraa'uu kan seenaa keenyaa fi seenessi keenya wal madaaluu kan qabu keessaa tokko isa kana. Itoophiyaa keessatti warra osoo gahee hin qabaatin qoddannaadhaaf hiriiran.
warra osoo birmadummaa biyyaa tiksuu irratti hin hirmaatin immoo anatu kana godhe jedhanii injifannoo himatan. Warreen kanatu heddummaata. Gochi akkasii saamicha moo ija jabina jennaan? Lachuu saamichas ija jabinas. Lachuu garuu kan dhufan ati waan dhiifteef. Lachuu lafaa ka'anii hin dhufne. Waan lafatti abbaan qabne irratti ija itti jabaatan isaan sirriidha. Waan ati koomiti jette irratti kooti jechuun isaanii dogongora miti. Waan ati hojjattee gootummaa agarsiiftee kun goota koomiti yoo jette sangaa abbaan baasee alatti balbalatti cufe waraabessi yoo nyaate nama sangaasaa sana galcheetti cufuu dideetu komatama moo waraabessa nyaate komatama? Abbuma galfachuu dide. Abbaa galfachuu dide sana. Jarri jatti babaasanis saamanis waan alatti argatan fudhatan. Nutu abbaatti ta'uu dide seenessa kana kan jechaa jiru. Seenessa Oromoo Oromoo kan jennu waan ofii goone na ormaa kennuu hin qabnu. Eebbifnee gootummaa eebbifnee yoo kennine, wajabummaa keenya eebbifnee yoo kennine, abbaa biyyummaa keenya eebbifnee yoo kennine, maalummaa keenya eebbifnee yoo kennine eenyu koman nutoo kenne. Inni ormaa immoo lama sadii ta'e irratti wal saamuun sirriidha. Ija jabaate kan ija jabaate dafee fudhata. Kenninee deebinee itti boonya nuti. Oromoon dirqamee moo jaalatee kenne? Dhiibbaan keessaa jira. Dhiibbaan alaa jira. Kanaan cabuu keenya beeknee isa kanarraa giraajuweet gochuu qabna. Still now kanarraa giraajuweet gochuudhaaf qophii miti. Iddootti cabne sana iddootti kufne ilaalaa jirra ammas. Iddootti mucucaanne dhiifneeti. Nuti kan mucucaanne iddoo biraa kan himannu iddootti kufne. Iddoon itti kufne sunumaan hungoone. Kanaaf akka iliitii Oromootti lachuu iddoon keenyas itti makamee waan sana gargaaree jira. Dhiibbaan alaa immoo bakka guddaa qabaataayyuu. Kun sirna ijaaruu keessatti hin jira. Ammas hin jira bara. Kanaafuu ammas haa jabaannu, haa tokkoomnu, seenaa keenya haa haaromsinu, walooma keenya haa jabeessinu, nama biraa wabii ta'uu keenya seenessa keenyaan haa ibsinu jechaa kan jirruufu isa kana. External pressuriin yeroo kamuun dhaabbatu. Waan ofiin godhin waan ofiin qabaatiin darbanii kiyya jedhanii dhaadachuun wanni har'a mul'atu kaleessa kan inni jalqabnisa. Maali isheen kun? Waan ofii uumuu hin dandeenye kan kee godhachuun qorqalbii ilma namaa keessatti waanuma jiru. Waan gaarii hundatu saama. Waan bareeda hundatu kajeela. Waan hamaa, waan badaa, waan yaraa namni ofirraa achi dhiiba. Waan bareeda garuu si saama. Kan si saamu keessaa yoo danda'e humnaan sirraa fudhata. Yoo isa dadhabe wanti bareedni sun akka kan keen taane akka siif hin malle atumti mataa keetiin akka waan sana balfattu si godha. Nyaata tolchineet qadaaduu dhiifnee abbaan fedhe akka sooratu yoo goone rakkoon kan keenya jechuudha. Ammas kan jechaa jirru nama komachuu keessaa isa ammas haa baanu. Amma isaan waan gochuu qaban godhan. Gara fuulduraattis chaalenjiin akkasii addunyaan tola waasii kennitu hin jirtu. Innaa tokko tokko ditiransii uumuu qabda. Ditiransiin yaadamaa. Ditiransii fiizikaal. Fiizikaal innaa jedhamu akka sirnaatti ijaarsa. Ijaarsa mootummaa. Mootummaan mataa isaatu akkaataan ittiin ijaaramu ditiransii uumuu qaba. Kan biraas waliin dabalachaa adeemsa hegemonii waloomaa wal sodaachisoo otoo hin ta'in waliin guddachuu biyya ijaaruu Afrikaatti deemaa ture. Isa kanatti ammas deebi'uudha. Kanaatiif jarri kun maaliif akkas godharree yoo jette gochuu qabu. Kana booda seenessa Itoophiyaas haaromsuun dirqama keenya. Dirqama dhalootaati. Heeyyeyyee kaleessaa keessa giraajoota jechuu qabna. Fixachuu qabna. Iddoo tokkotti dhaabuu qabna. Amma waan biraa chaaptara biraa keessa akka jirru dhaloonni amma ofirratti beekee boo'icha keessaa baanee moo'insatti seenessa moo'insaatti ce'uun moone irraa isa moone kana seenessatti geeddaruun nurra jiraata. Oromoon seenaa isaa keessaa
weerartuu miti. Seenessa weerarummaa hin qabu. Seenaa fi seenessa waloomaa qaba. Waliin guddachuu. Guddifacha kan jedhamu. Qooqum keenya iyyuu nurraa fudhatanii amma biyya kanatti kan dhimma itti ba'an keessa amma guddifacha jedhama. Guddifachi jedhamu kuni nama biraatu keenya ta'uullee hin beeknu nuti ennaa. Guddifachum jedhamu kanayyuu keenya ta'uu hin beeknu sirna keessa seera biyya kanaa keessa galee jira amma bara Haile Sillaaseetii kaasee amma yoonaatti guddifachi mataa isaatiin constitutional protectionii qaba. Kun keenyarraa qicamtee seenaa fi seenessa qabnu keessaa qicamtee fuudhamte. Kanaatiif isa akkasii kana maal gochuu qabna? Yoo ati hin himatiin jara komachuun amma sirrii miti. Seenessa ofiin gad nu gochuu, ofiin gad ta'uu keenya immoo nuti fudhannee sana keessaa giraajuweet gochuu akka dadhabnutti nu tolchan. Ijaa kanaatiif Oromoo weerartuudha. Ijji gamni dura boochii jedhamiti Oromoon hin mammaakku. Kanaaf dursanii bar Oromoon akkas nu godhee nuti akkas taane lakka akkas hin goone lakki dhiifama akka jennu barbaadu. Garuu isa kana hundumaaf ka'umsi maa inni nutu dursee argamuu dhabe. Nutu seenaa keenyaaf seenessa keenya sirna gochuu dadhabe. Amma itti jirra. Wanti itti gaabii fudhate keessa seenessa biyya kana riisheeppi gochuuf. Riisheeppi miti. Iddoo itti dhaabbate irraa itti fufsiisuuf. Baay'ee seenessa Oromoo qobaa isaan turre. Seenessa saba biraatis. Seenessa waloomaatis. Isumatu dhufee ida'ama ta'e. Iddoo dhaabne sanarraa kaanu jechuun bar isa kaleessa irratti waa daballuudha. Seenessi biyya kanaa seenessa paartii siyaasaa ta'uun irra hin jiraatu. Seenessi biyya kanaa umurii paartii siyaasaa wajjin daangeffamuun irra hin jiraatu. Paartiin hin baa, hin guddata, hin kufa, kan biraan bakka bu'a. Seenessi bakka hin bu'u. Seenessi always kontiinitii qaba, dabala qaba. Akka nama darajaa ol ba'uuti. Seenessa akkasiiti kan ijaaruu qabnu. Amma akka sabaatti as deebinee kan Oromoo ilaallu seenaa fi seenessa Oromoo paartiin jaarmiyaa ittiin ijaarameen uummata bal'aa kana jaaj goona. Silaa kan ta'uun irra jiraatu paartiinuu kan dhaabachuun irra jiraatu seenaaf seenessa Oromoo irraa paartiin siyaasaa dhaabbachuutu irra jiraata. Kanarraa waan ka'eef amma seenaa fi seenessa Oromoo irratti paartiin siyaasaatu waliin galu. Kanaaf tokkummaa dhabne. Sila iddootti gad sigigaachuun nurra hin jiraanne tokko jiraachuutu irra ture. Sigigaannee seenaaf seenessa Oromoo Oromummaa irratti walii galuu hin qabnuyyuu. Obbolummaa irratti walii galuu hin qabnuyyuu. Ishii kana seenessa kana waan hin sirreessineef akkasitti kufnee hafne. Itoophiyaa inni kaan keessaa gahee saboota kaan dhabsiisuu barbaadu. Inni kaan immoo lakkeenis keessaan qooda qaba jedhee dhaadatu kana badiirraa kan baraare diina jalaa kan baase koloneeffatamuu jalaa kan baase harki caalaan gootota Oromoo akka ta'e seenaatu lafa kaa'a. Haa ta'u immoo himamsaa fi seenessa keessatti kan Oromoo leenci adurree ta'ee himame kan Ormaa immoo namni bakka injifannoo hin jirre namni bakka qabsoo hin jirreyyuu goota ta'ee bakkeen itti leellifamee jira. Inni kaan immoo gantuu jedhamee kan himamee jira. Fakkeenyaaf yookaan Goobana Daachee fi kan biroo. Maal dubbiin garagaltoon akkasii maalirraa dhufaa? Goobanaan biyya kanaaf maal hojjetee akkaataan itti himame akkami? Oromoo fi Oromoo waliin dha'uudhaan ofum keetiin ofiinuu akka wal nyaatu. Goota keenya akka jibbinuu ofuma akka balaaleffannu nu tolchan seenessa. Isa fudhannee seenessa ofii madda qabsoo godhan. Goobanaan bara hojjetaa ture sana gootummaa qaba, jabina qaba, akkasuma immoo hanqina qaba. Hanqina isaa fi jabina isaa walumatti qabnee hanqina goone nuti. Sirna ijaaramu kamuu keessatti hoogganaan tokko, liidarshipiin tokko hanqinas jabinas waluma qixa deemsisu otoo hin ta'in lachuu isa mudatu.
state building keessatti garuu kan ta'uun irra jiraatu maa inni isa hanqina sana irraa haqaa, isa jabina sana itti da'a, isa sirraa fudhachaa malee hundaanuu zeeroo gochaa yoo deemte har'as akkuma daa'imaa biyyee yookiin dhoqqee xafaxafaa biyyan ijaaran. Gootota keenya numa deebi'ee akka diinoomsu nu godhan. Sun seenessa sammuu keenya keessatti install ta'e. Bitamaa jechaan hin turre nuti jeneraalota 11 keessaa 9 keenya otoo ta'anu mee seenessa keenya keessatti paartii siyaasaa keessaa sagantaa isaanii kam keessa jiru jarri kun hunda isaanii keessatti bitamoodha, sirna bitamaaf tajaajilanii Oromoon fayyanne hin jenne nuti. Gootota bar jarri kun. Indoom chaalenjii keessa ta'anii gootummaa mul'isan. Addattuu ilaalamuutu irra ture. Biyya Eertiraa Zaraa Darras kan jedhamu jira. Bara arbanyaa Itoophiyaaf kan lole. Eertiraan biyya taate namicha sana goota waan ta'eef dinaa hin goone nuuf hin lolleette. Goota namni sun nama biraafu ta'eedhani seenessatti tolfatan. Ijaa kanaatiif gootota keenya akka xiqqeessinu ofiin ta'e. Kan goobanas kanu. Bara isaatti waan dogongore qaba, waan sirrii godhe qaba. Har'arra dhaabbadhee sabara sanaa an sirreessuu hin danda'u. Maaliifi yaadamne innas jiru sana state buildingidha. Isa niifatammaa sobnu kana yookiin Abiy yookiin warra hoogganaan biyyaa amma jiran kuni waggaa 100 booda wanti gaariin tokko hin jira, wanta har'a hojjenne waggaa 100 booda dogongorri hin jira. Nu balaaleffachuun qaban waan gaarii keenya sanatti da'anii waan gadhee sana irraa sirreeffachuu. Seenaanis seenessisa kan. Nuti hundumaa walitti qabne booyyee tokkotti tumne goota dhabeeyyii, beekaa dhabeeyyii, hayyuu dhabeeyyii of gooneeti hayyuu har'uma uumuu barbaada. Hayyuun har'an uumamu. Hayyuun dhaalmaadha. Walirraa fuudhinsa. Isa kana wallaalleeti namoota kana xiqqeessine. Yoo qabaanne illee nu keessaa yoo dhalate illee hanqina isaa sana balbaloomsuurra jabina isaa sana balbaloomsuu si yoy. Innaa barre namni haguuggatee kan deemu fuula asirra yoo maanni mudaa wayii sirra jiraate. Godaannis nu wayii yoo sirra jiraate mudaa sana uummatatti agarsiifachaa hin deemtu warra. Mudaa sana maal goota? Waa foxaa itti maratteeti namuun fakkaatteedha. An mudaan qabaan jettu. Kan keenya bar Oromoo mudaa ofii odeessaa deemu, hanqina ofii balbaloomsaa deemu, hanqina ofii halagaatti himaa deemu, seenessa waloomaa dhabne. Paartiin siyaasaa hanqina gootuwaa keenya, hanqina beekaa keenya hima. Har'as sanumatu nu mudataa jira. Isa kana keessaa giraajuweetaa goona. Har'as akka nama goota hin qabne, hooggana hin qabne, hobbulummaa hin qabne, waliif jibbiinsa, waliif bineensa, wal ajjeesuuf, wal gaaduu isa kana keessaa bahuutu nurra jiraata. Dhaalmaa diinni nu keessatti uumedha. Waan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed tibbana kaasan keessaa waan goobanaa kana yoo kaasan yeroo sanitti goobanaan qote bulaa ture. Garuu daangaa biyya har'a kiyya ankee miti jennee irratti wal qabnu kanaa kan sarare goobanaadha jedhan. Isaan nama tokko jedhanii turan. Yeroo sanitti yeroo Oromoon itti jalqaba cabuu jalqabe yeroo Oromoon itti cabetti qote bulaan tokko Oromoo keessaa bahee daangaa biyyaa sararuuf ga'uun gootummaa akkamiiti? Mililik otoo goobanaan hin jiraanne biyya ni ijaaru. Kan ofitti himuu qabna. Biyya ni ijaaru kan jennu iddoo wayitti of qopheessineet keenya biyyi kanaas goona. Keenya biyya amma garba diimaa ture. Keenya biyya amma bombaasaa ture. Goobanaan kan godhe keessaa bar yoona qaamni Oromiyaa tokko yoona Arabiffaa saayyuu sila. Durbushoota kan deebise bar goobanaadha. Qaamni wayii bar afaan biraa saayyuu. Qaamni wayii an Oromoo miti jedhaayyuu. Mawuu dadhabnaan goobanaan nigoosheesh godhe. Nigoosheeshiin paaworii guddaa qabaayyu goobanaan. Humnaanoo dadhaban araaraan waan tokko.
Goobanaan immoo negoosheesh paawuriinsaa olaanaa ture waraanaan caala. Wanti karaa lixaatti godhe, wanti kibba lixaatti godhe yoo si agarsiisu humnaan nama tumee caccabsuurra negoosheeshin paaworii ture, ismaartii tureyyuu. Amma isa irraa barannu irraa fudhannee hanqina isaa immoo haquu qabna, itti himuu qabna. Maa innas akkas hin taane yoo jette ani innas hin dhalanne, kanaaf itti hin gaafatamu. Warruma kaleessa soonessa sobaan Oromoo seenaa isaas eenyummaa isaas cilee dibaa turetu har'as immoo deebi'ee Oromoo xiqqeessuu barbaada. Gareen kaleessa sirna deeffatee Oromoo ciqilee har'as abdiin kutanne. Har'a immoo Oromoon bakka kaleessaan jiru. Abbaan fedhe jaalatee jibbee Oromoon bakka kaleessaan jiru. Warni kaleessa barame har'a maaliif abdii kutachuu dadhaban? Warri seenessa sobaa barreessan, warri Oromoo ciqilan, warri lafa isaa harkatti qaban, har'as lafa isaa eenyummaa isaarraa wanni dhiibuu barbaadan. Maaf abdii kutachuu dadhaban? Sobaan biyya bulchuu waggaa 100 ol jiraachiseera. Kun faayidaadha bara. Seenessa mataa of danda'eera. Haqa otoo hin qabaatiin akka haqa qabdutti of muuduun, waliin otoo hin jiraatiin nama dhiibanii jiraachuun, otoon oomishiin oomisha namaa nyaachaa, otoon qabaatiin qabeenya namaa nyaachaa, otoon hojjetiin humna namaa nyaachaa jiraachuun waggaa 100 waliif exercise godhameera, shaakalameera. Kanaati waan akkasii kan akkuma salphaatti keessaan baatu. Jijjiiramni amma dhufe nu kan reefu waggaa 8. Nuti bara waggaa 8tti miti sadarkaa marra geenyu kana kan geenyu waggaa 100 ol. Jijjiiramnis gradually biddeena biyya keenyatti qixxaa nyaatu beektaa? Nuti biddeena haphii kana nyaannu, haphii furdaa isaa nyaanna. Asiin tolchitaa, asiin ennaa bilchaateetti garagalchitaa, deebisteetti gara akkasitti bilchaatee soorata ta'a. Sirnis akkasuma waggaa 8 turre. Waggaa 8 kun barre sadarkaa biyya kana keessattuu nutu biyyi kun keenya jechuufu ganaa sadarkaa sana hin geenye. Ittaansinee biyya bulchina. Amma chaaptara tokkorraa ceenee chaaptara biraa keessa jira akka sabaatti. From resistance to governing. Gara mormuurraa gara bulchuutti. Bulchuun immoo seenessa mataa isaa danda'a qaba. Kanaatiif bifa kanaan yoo hubatame gaarii natti fakkaata. Dr. Abiy dhiyeenya waan hedduudha kan isaan kaasan. Keessumaa seenessa araaramuu hin dandeenye fi biyya kana keessa jiraachuu kaasan. Seenessa kana kan araaramuu hin dandeenye bakka lamatti qoodanii warra fottoquu fedhanii fi warra immoo gostokkee hawwan jedhanii bakka lamatti qoodan. Fedhiin jara lamaanii maali? Seenessa kana maaltu walitti araarsa? Mul'ata gabaabduu, mul'ata namalee irraa ka'an jarri lachuu. Inni sunis namalee biyyi kun hin jiraattu jedhe. Inni sunis ana malee jara kana wajjin jiraachuun hin danda'amu jedhe. Jara lachuu ilaalchu maayini self centeredidha malee community society centered politikaa miti. Lachuu warra fedhii ofii calaqqisiisu. Akkasi. Group centeredidha jarri lachuu kan isaan ibsan. Inni kun immoo biyya kana keessatti waggaa 100 fi shaakalamaa ture. Inni tokko koppiidha. Fakkeenyaaf. Inni suni ana malee biyyi kun jiraachuu hin danda'u sin tokkee sun waggaa 100 oliif deemeera. Isaan sun immoo feedaappii irraa ka'aniiti sodaarra. Sanum dhugoomsuudhaaf ati na caaltaa si wajjin hin jiraadhu kan jedhu irraa immoo dhufanni ani immoo sin hin barbaadu biyya kanarraa fottoqnu malee kan jedhu. Lakki biyya otoo hin fottoqin biyya kanatti abbaa nan ta'a nan caala jara sana jedhee yaadu. Yaadamni isaanii self centeredidha. Garee ofii ka'umsa kan godhan seenessa siyaasaa sirreeffamuu qabu dhaloonni irraa baratuu qabudha. Dhaloonni maal ta'a egaa kana booda? Garee lamaan kana jala tureeti wal nyaataa jechuudha. Sun ana maleedha, kunis ana malee jedha. Nama hiratu jechuudha. Nu malee jechuu tafema. Seenessa nu maleetti ce'uu qabna. Gara ana malee irra. Yoo nu malee ta'e atis anis ulfina walii kennina, kabaja walii kennina, kanatti ce'uun dirqama. Seenessa haaromsuu kan qabna jennu tokko kana.
Gareen muraasni immoo waa lamaan warra Oromoo burjaajessuu barbaadantu jira. Gareen kun inni tokko Oromoon aangoo argateen abbaa dabaree ta'ee jedhee quba namatti qabu barbaada. Inni tokko immoo as deebi'ee lakki Oromoon bakka gahuu qabu hin geenye waan barbaadu qaba, waan barbaadu kan ammoo anatu deebisaafi jedhee kan deemutu jira. Yaada sanaan kan yaadutu jira. Yaadni kun lamaan maalirraa madda? Maaltu walitti araarsa yaada kana? Warri Oromoon iddoo gahuu isaan malu yoo anaan ta'e malee hin geenye jedhanii yaadan ammas calaqqeedhuma isa sila jennee sana. Isaan kun ammas anaaf siif kan beekan isaan. Inni lammataa immoo warri immoo siin maanni baalagizee nuun jedhan kun. Abbaa dabaree nuun jedhan kun immoo dabaree waan nu bilchaa turaniif. Oromoon dabaree hin beeku. Dabareen Oromoo biratti safuu mataa isaatii qaba. Dabareen kan jedhamu daboo innaa wal waamtu dabaree walii baata. Horii innaa tiksitu daboo walii baata. Inni mataa isaatiin siisteema ijaaruudha. Waaniyyuu dabareedhaan walitti kennaa deema. Aangooyyuu sirna gadaa keessatti. Daangeffamaadha. Jarri nu bulchaa ture dabaree jedhamu kana. Isaan malee namni biraan bulchuu hin danda'u kan jedhu konkuluuziin irraa qabu. Kanaatiif jarri lachuu biyyaaf hin fayyadan, Oromoo ijaaruuf hin fayyadan. Waan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kaasan keessaa tokko waa'ee saamicha lafaati. Oromoon kan qabsaa'eef kan saamame lafa isaatii jedhanii kaasan. Lafti Oromoon saamame eessa? Deebi'eera moo akkuma saamametti hafe? Jalqabni qabsoo Oromoodha. Iddoo biyya ijaaruutti dhaabbanne sana gaafa biyya ijaaruurraa dhaabbanne malee lafa takkuu safaruurraa hin kaane qabsoon Oromoo. Biyya ijaaruu jechuun maali? Baha Afrikaa ijaaruudha. Itoophiyaa ijaaruudha. Achitti isa istaak fidanii istaak nu godhan sanarraa amma itti fufsiifne. Dubbiin dubbii lafa wadaroo safaratanii deeffachuun sirna fiidaa sana keessaa baaneerra. Daangaa keenya kanaa ta'u paartiin siyaasotaa waan ittiin kakaasan hin jira. Dhugaadha inni mirkanaa'uu qaba. Sana caala dabarree yoo yaadne daangaan sun milkaa'a. Daangaan asi gaafa jette isarratti gaafa sitti dhufe as siqxee lakki kana ta'uu qaba jetta. Waa'ee daangaa caala gaafachuu qaba Oromoon. Seenaan keenya kan nu barsiise. Kan bal'annee as geenye bar lafa taakkuun safarree as geenyee miti. Yaadamaan caalleeti bal'anne. Lafa badhaatu arganne. Ammas lafa badhaatu jira. Lafa duwwaa miti kana booda qabsoon hegemooniin ittiin deemamu. Teknooloojiidha. Yaadama. Barumsa. Kanaan caallee argamuun nurra jiraata. Lafarraa ulaa kaanu kan jedhuun yaada qabanii beektonni keenya. Iskoolaaronni Oromoodha. Kan Itoophiyaadha. Isa kaleessaa kulkulfachuurra isa kareessaarraa barannee isa boruutiif seenessa waloomaatti adeemnu. Seenessa keenya nugitu seenessa paartiirraa seenessa hawaasummaa aadursinu. Seenessi hawaasummaa paartii kamiifuu walqixa. Kanaatiif seenessii fi seenaan aayidooloojii siyaasaa paartiirraa garagara. Waluun argan. Paartiin kan qabsaa'uu fi qabu taaktikii isa ittiin dafee fooyya'insa fiduudha malee seenessa Oromoof hojjetee bocee kennu jiraachuun irra hin jiraatu. Kanaatiif isa kana gochuu keessatti dhaloota ammaatiif iskoolaaronni keenya sirriitti barsiisuutu irra jiraatan jedha. Lammata dhaloota ammaatiif. Seenaa keenya seenessa keenya keessas wanti gaariinis wanti hamtuunis jira. Isa gaarii fudhanne isa haaraa isa ammeenya qabu fooyyessine nutis seenaa akka hojjennu beekne inni har'a nuti hojjennu isa boruutiif seenaa ta'a. Kanaatiif hidhama seenaa ta'uu dhiifne seenaa kaleessaa riferensii godhane seenaa hojjennu. Kanaatiif tokkummaa keenyaa jabeessinu. As ilaaluurra gamaa ilaallu. Bal'ifnee haa hubannu kan jedhu
walaa beeknu. Dhaloonni keenya obbolaa waliif haa ta'u, wal ajjeesuun haa dhaabbatu, wal diinomsuun, wal adheessuun, wal shakkuun, diina biratti wal hamachuu fi diinaaf dabarsinee wal kennuun nu haa ga'u. Biyya ijaarra, Itoophiyaatti abbaa taana, baha Afrikaa ijaarra, addunyaa wajjin wal qixxaannaa kan jedhuun dhaamsa qaba. Ulfaadhaa galatoomaa umurii dheeradhaa. Fayyaa nuu ta'a ulfaadha. Egaa hordoftoota OBN qophiin nu waliinii keenya har'aatiin turtiin gorsaa dhimma nageenyaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa akkasumas miseensi mana maree bakka bu'oota uummataa Birgaadeer Jeneraal Haayiluu Gonfaa waliin taasifne kanumaan goolabama. Waan nu hordoftaniif ulfaadhaa. Torban immoo dhimma biraa irratti keessummaa biraa qabannee walitti deebina. Lafa nagaa turaa.